waan si gaafadhe naadee ati maqaan keenya guse maquma kee naadee bisi harmeeteetii naa himin jenneen daa'imummaan daa'imni feete ilmoon dhalattu hundinuu gartee fixraa islaamummaarra dhalattii jedhan rasuuli sallallahu alaihi wasallam natural disposition okay maatii isaaniitiitu takkaa yahudaa taasisa takkaa kiristaana taasisa takkaa warra ibidda gabbaru taasisaa jedhan daa'ima dhalatu hundinuu islaamummaarratti dhalattii jedhan Nabi Muhammad daa'ima ta'ee dhalate moo hin dhalanne? Okay, rakkoon qabu garuu ani kana daa'imummaa isaa ganuu osoo hin taane naa deebisi please naa deebisi yoo akkanatti ijoo gaafii wal jalanne ijoo keenya gaafii keenya walii gallee dabaruu dandeenya. Nabi Muhammad daa'imummaan dhalatee moo hin dhalanne maatii isaarraa? daa'imummaan dhalachuu dhalateera. Okay. Garuu ta'e dhaabbadhu garuu ta'e booda naati deebista. Daa'imni dhalatu hundinuu namni dhalatu hundinuu islaamarra dhalataa jedhe. Ati nama taatee dhalattee moo nama taatee hin dhalanneeti? Nama ta'e hin dhaladhe malee. Daa'ima taatee dhalatte. Okay. Daa'ima nama gartee daa'ima inni ta'ee dhalatu hundinuu islaamarra dhalata jedhe. Ati islaamarra dhalattee moo kiristaanarra dhalatte? Ani maalidha tasfaayini musliimummaa irratti dhalate kan jedhu ragaan hin jiru waan ta'eef ani okay daa'imni dhalatu hundi islaamarra akka quraanatti akka amantii ta'etti haasa'utu jira akka hadiisaatti haasa'u jira takka hadiisa kana faalleessu naaf iddee na faalleessu disprove no godhu na dhaggeeffadhu tasfee na dhaggeeffadhu ka waan jedhu an wangeela kee keessa jiru hadiisni nabi Muhammad dubbate daa'imni hundi atis anis nabi Muhammadinis Yesuusis daa'imnuma ta'ee namni dhalatu hundinuu islaamarra dhalata jedha wanni hadiisni rasuulaati hadiisa qabda namni islaamarratti hin dhalatu kan jedhu hadiisa quraana keessaa takka hadiisa keessaa hin qabda lakki ani laali musliimummaa irratti islaamummaa irratti osoo hin taane madabii yookaan immoo algaa warra kootii irratti dhaladhe. Algaarra dhalatte beeke algaarra dhalatte san daa'imaa dhalatte moo daa'imaa miti? Daa'imas yoo ta'e ichumarra ittiin dhaladhe daa'ima ta'eetuma. Okay, goobas hayyee. Okay, hadiisa keessaa hin qabda daa'imni akka islaamumarratti hin dhalanne islaamummaa waliin akka hin dhalanne qabda? Yaani ni qabu maalifi? Hin qabdu. Goobas hayyee. Okay, Nabiyyi Muhammad. Okay, Nabiyyi Muhammad eeyyasuma keessa. Nabi Muhammad ni dhalate moo daa'ima ta'ee dhalate moo hin dhalanne? Inni si akkuma kooti lafarratti dhalate malee musliimummaa beeke si gaafachuu jira goobasii kiyya waan ani taphattu waan amantii haasa'u jira yookaan narraa gabbuu yoo didde siin buusa takka na baqatee na sodaate jedhe waan inni narraa irratu takka hin jirtu nama sirra caalu kan narra caaluu jira asirra walii gallee waan si jedhe irra deebee na dhaggeeffadhu irra deebee Nabi Muhammad daa'ima ta'ee dhalate moo hin dhalanne maatii isaarraa? Dhalataniiru dhalateen okay dhalataniiru kanaafuu daa'imni hundinuu islaamarra dhalata jedha duwwaa jedhe waaqayyo duwwaatu hunduu jedhe bar arte wangeela baasaa qoy akkasuma dhaggeeffadhu qoy akkanatti tola sagaleen waaqayyootuun Qorontos Ximooxiyoos immoo Qorontos isa Ximooxiyoos qoy yoo kana lallabne malee obboleeyyan kan kee qabeentee kun bannu hin dhageeni bar Ximooxiyoos Jahura dhaggeeffadhu akka jedhu. Akkana jedha. Waaqayyo duwwaatu hin du'u. Eenyu duwwaatu hin du'u? Waaqayyo duwwaatu hin du'u. Inni ifa homtinuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa jiraata. Waaqayyoon waaqa keessaas hin jiraatu. Isin gartee? Waaqayyoon waaqa keessaas hin jiraatu. Bakki inni jiraatu ifa gartee? Bilbilee duru amma. Bahii jedhaa maqaa isaatiin abbumaas balaa. Gartee inni ifa homtinuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa jiraata. Bakka waan takka itti hin jiraanne alal arshistawaa waa hunda uumama ifaan waa hunda gararraa jiraata malee waaqa samii tana keessaas hin jiraatu waa takka keessa hin jiraatu jechuu waaqayyo. Hayyee ifa inni isa gartee namni jedha boota dhaggeeffadhu tana ammaas dubbiin namni takka isa hin argine arguus hin danda'u isaaf ulfinnii fi aangoon bara baraan haa ta'u jedhe ameen jedhaa jedhe kun ameen jedha achirra laal salaam jirtu Anjira dhaggeeffachaa jira. Namni takka waaqayyo hin argine Yesuus hin takka argamu hin argine
Argaan barattoonni. Waaqa ta'uu hin danda'u jechuudha. Waaqni mul'atu hin argamu jechuudha. Okay, hin argine isa arguus hin danda'u jedhe. Gartee akkasuma maal jedhe gartee isaaf ulfiniif aangoon bara baraan haa taatu jedhe. Takka namni ijaan argamu waaqan ta'u, namni duus waaqan ta'u jechuudha. Achirratti dhumatti. Mootii nagaan siif haa ta'u. Abamoo as Shaaloom nagaan hunda keessanii baay'atu akkam jirtu? Nagaa gara teessaa. Mucaatan lallabanne. Kam ture ganamni kun Abamoo asala thank you so much. Ganamni amma barii ta'e maal goone qursii we are waiting the breakfast now. I have to eat now. That's it. Me too, I'm sleeping now. I'm working midnight. Oh my god. Kee haadha mana nuti ijoollee mana barumsaa geeffannee kaanee waa hunda godhannee shaashaa. Oh my Dubbii god. waaqayyo lallabutti nu bariite kuno. You don't. Oh okay. You don't work night. That's why, huh? I do sometimes. Oh okay. Not all of. Tonight I work. Oh okay. That's good. That's good. Dalagaa raanfin lallaba galgala yoo jiraatu. So lubbuu isatti dagattee Abamoo as lubbuun isa deemte. Lubbuu kamni. Lubbuu kan. Fataana goote gaaficha waaqi. Keessaan dubbisna isii dhiisi. Okay. Amma salaan natti fakkaata. Shaadaatti geessaru. Ajaa'iba. Hin fudhattinaan jedhe rabbiin. Shaadaa. Emi fudhattu malee. Hoteela isii anumaa fi isii waliin bana. Ishiin kun maal banti? Ishiin kun maal banti? Isheen kun moo? Maal banti ree sammuma isii banti malee. Lubbuun hoteela banti reetu. Kara uummata kana muudii keessa. Raajii nagootee bar mucaan. Iyyaa muudii keessaa baafne isa kee rakkoon qabu. Abamoo zallabatti jirtu. Ayyee. Daqiiqaa muraasa ishee amma wajjin haasofne rafnu. Okay. Yaa galatama kutaa ammas irratti waa xiqqoo dubbachuun barbaade tanan jalaan barreessaan ture. Waaqayyotu du'e hin jedhu Abamoo as kiyya sidas waaqayyo du'e jedhee kiristaanii tokko hin amanu. Yookiis immoo akkasitti miti kan inni fudhatu. Kiristoos inni nuti waaqayyodha jennee dubbannu suni du'a namummaa isaatiin du'e jedha caaffanni qulqullaa'an. Yesuus Kiristoos immoo sagalee isaatiin inni sagalee waaqayyooti jedhee amana. Akka kutaa macaafni qulqulluu jedhuttis inni sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyoo sunis immoo maalidha ree? Otoo sagalee waaqayyoo du'eera ta'ee jiraate waaqayyo hin dubbanne dhaabateeraa jechuudha. Wallagaa jirraami? Indagaa. Yaa. So kanaafiyyuu maalidha ree? Fakkeenyaaf Qolaasiyaasii 1:19 I think 21 gubbaarratti caafata bira jira kan dubbisaa jirtu dhiifama guddaa isaa. Siniin baasa ishii kana bichaa dubbadheen bu'aa. Ishii kana bichaan sinii dubbisa dhiifama. Ariifadheen baasa. Okay. Qolaasiyaas 1. Asti naannoo 20 deema Abamoo as kiyya. Naannoo 20 yaa. Okay. Waaqayyo guutummaa waaqayyummaa isaatiin keessa jiraachuutti gammada. Ishii 20 irraa kaasanii dubbisa. I think main pointiin kun 22 irratti fakkaata. Amma isitti dubbisa ishii. Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarsee dhiiga Kiristoos isa fannoo irratti dhangala'eenis lafa irratti waaqa irrattis nagaa buuseera. Isin dura hamaa yaaduu keessaniin hojjechuu keessanis orma diina waaqayyoo taatanii turtan. Amma garuu waaqayyo iddoo kanaan nan barbaade. Amma garuu waaqayyo du'a namummaa ilma isaatiin isin araarse. Du'a namummaatiin du'e malee waaqayyotu du'e miti. Waaqayyo du'e jechuun sagalee waaqayyoo dhabame hafeera. Waaqayyo dubbataan jiru dhaabateera jechuudha. Maaliif? Yesuus sagalee waaqayyoo waan ta'eef. So kanaaf waaqayyotu du'e otoo hin taane du'a namummaa isaatiin du'eetu dhaloota kana abbaa faana walitti araarse yookiis waaqayyo faana walitti araarse. Sagalee isaatiin ofitti nu araarse jedhee amana kiristaanii tokko. Akkas Abamoo as kiyya malee waaqayyotu du'e jedhee kiristaanii nama. So kanaaf kan fannoo irratti du'e waaqa moo Yesuus? Yesuus Kiristoos du'a namummaa isaatiin jedha ka caaffanni waan jedhu haasawaa. Okay, kan fannoo irratti du'e Yesuus immoo abbaadha moo ilma kan fannoo irratti du'e? Isuma nama dubbise dhabe Qolaasiyaas 1:22 isuma kana dubbata Abamoo as kiyya. Beeke Qolaasiyaas beeke bar Phaawulos to kana barsiisu jira miti. Phaawulos eessaa fuudhe barnoota kana? Du'a namummaa ilma isaatiin. Ilma isaatiin waaqayyoo fi ilma adda amma ilmaa jira. Waaqayyo gartee namummaa ilma isaatiin isin araarsee jedhe. Amma garuu waaqayyo du'a namummaa ilma isaatiin isin araarse. Ilma isaatiin malee waaqayyo kamtu gartee namummaa ilma isaatiin nu araarse.
Waaqayyo abbaa. Okay, waaqayyo abbaatu gartee namummaa ilmi isaa kun waaqa moo ilma isaati? Ilmi isaa kun waaqa moo ilma isaati? Ilmi isaa kuni qulqulluu ilma waaqayyo jedhamee waamameera gooftaan Yesuus. Maal jechuudha? Gartee qulqulluu maan jenne ilmi isaa kuni waaqayyoodhaaf ilma ta'a malee waaqan ta'uumi? Ilmi isaa moo? Ilmi isaa waaqayyummaa akka abbaa qaba kaa. Filiippiyoos 2:16 Filiippiyoos 2:16 waan jedhe abbaan Yesuusiif maal ta'a? Abbaan Yesuusiif maal ta'a? Ilma isaatiif. Inni waaqayyo abbaa isa ijaan argamuu hin dandeenye. Akka dubbii Phaawuloosinis achuma ta'a. Akka wangeela Yesuus barsiisetti abbaan Yesuusiif maal ta'a? Maal jechuudha? Abbaa jedhamaa jiraami. Inni Iyesuus kun sagaleedha jennee amannaa. Abbaan immoo abbaa sagaleeti abu. Inni never mootii koo waan jedhe waan laaftu. Amma abbaan kan koo kan foonii taatus abbaan kan koo abbaa kiyya naa ta'a malee ilma naaf hin ta'u. Yesuus yeroo abbaa arge maal jedhee waama? Yeroo abbaa yoo fedha kee ta'e xoofuun kun darbu jedhee abbaa kadhateera. Abbaa jedhee. Yoo arge yeroo wal argan abbaa Yesuus ilmi kun abbaa maal jedhee waammata? Abumaas kee yeroo kadhatu yoo abbaa jedhee waameera jechaa hin jira beekama. Bara anuma deebisu jechuun maal jedhe? Amma fakkaan yeroo abbaa kan kee argite abbaa kutaa kamirra Abumaas koo dhiifama guddaa afaanitti si qabu. Kutaa kamirratti kompiilikeessi hirkaa ta'ee kutaa kan sanarra dhaabannee dubbachuu dandeenya. Okay, wanti na jedhe Yesuus Kiristoos yaa abbaa jedhee abbaasaa abbaa jedhee yaammata. Eeyyee jedheera. Yaa waaqayyoo ka jedhee yaammata. Abbaan Yesuusiif waaqa ta'aaf moo waaqan ta'uuf? Maal jette? Abbaan Yesuusiif ilma isaa kana waaqayyo akkuma siif waaqayyo ta'u Yesuusiif ta'amuun ta'u. Fooniin lafarra gaafa ture wangeela Yohaannis boqonnaa. Maa fooniin nu deebisa waan fooniif ekaan jenna namni foonumaan ture sibiilaan hin turre namni takka sibiilaan ture hin jiru mootii koo. Abumaas kiyya waanila dhugaa dubbachuuf ta'an dadhabeera nan rafa. Oolnaan jedhaa dhumaati. Olda waan sekeen. Olle maaltu wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa I think 20 gubbaarratti yoo garuu baadhee gara waaqayyoo keenyaa fi waaqayyoo keessanii jedhee dubbateera ofii isaati gooftaan Yesuus Kiristoos jechuudha kuticha dhaqee dubbisuu nan danda'aati. I think kutaa sanarratti natti fakkaata. 17 wangeela Yohaannisitti nan qabiin ammayyuu gara abbaatti waliin baane gara obboloota kootii dhaqii maal jedhu sana yaa. Yaa so achirratti maal jedhee waaqayyoo koo jedhee dubbateera iddoo sanatti. Maaliif jedhameera eeyyee garuu inni kun sababa jedhamee himu kutaa. Fudhatta. Maal Abumaas macaafa qulqulluudhaaf. Akkam macaafa kanatti gammadu baatti. Abbaan Yesuusiif waaqa ta'a jedhime. Abbaan Yesuusiif ilma isaa kana waaqayyoodha ta'a jedhime. Abbaan Yesuusiif? Abbaan ilma isaa kanaaf waaqayyo isaa ta'aaf jedhime. Mee Abumaas kocaafanni waan jedhu jenna kan Abumaas jechuun nan danda'u maaliif hin jenne beektu Abumaas gara waaqayyoo kootii fi gara waaqayyoo keessanii ol naan baa jedhe Yesuus waaqa qaba moo qabu? Exactly. Kana jechuun fakkeenyaaf waaqayyo an ibsa miti Abumaas kiyya ibsa bal'aa keessa galu barbaadee miti na yaadda hin please. Okay, waaqayyoo koo jechuun min maalatu no? According to you, my God agu jedhu maal jechuu isaati? Thank you. Inni abbaa jechuudha. Abbaa maalii? Abbaa isaa. Inni eenyudha? Sagaleedha. Siniin jechaa jira kana ammoo jira. Waan sagaleen isa akkana jedhe jecha kana eefe. Jechuun akkasidha akkasiniif hin galle malee wanta kan namaa galu dhabeet iddoo kanatti nama rakkisan jiru. Waaqayyoo kootii fi waaqayyoo keessan yeroo jedhu maal jechuudha? Mee waa tokkoon si gaafa dhabu Maaskii. Fakkeenyaaf you have a kid, right? Yes, I do. So fakkeenyaatiif ilmi kee fi fakkeenyaatiif sorry mucaa namti kan keetii fi ati waliif maalidha? Iseensi maalii waliin qabdu? Abbaa fi ilma. Maalin iseensiin keessan immoo si waliin qabdan? Barsiisaa keessan kanan galcha. Kottu Abbaa Abdulloota hoggaa kophaa kan Abbaa Abdulloota kana galchi. Ittisaa kee rakkoon qabu. Okay, hayyee. Waliin xumurra. Tole. Ilmi Abumaazii fi Abumaaz maal isaaniitti tokko godhe? Maal waliin qabdu tokko? Yaani jechuun inni ilma naataa malee abbaa naaf hin ta'u lazalaalam. Thank you. Ishi garuu innis mucaa fakkeenyaaf mucaan keessa Abumaaz nama atis namaami? Namummaa tokko qabdu. Nama isarra guddaati. Qoy. Namummaa tokko qabdu tokko hin qabdani. Oromoon kan ilmi kan abbaa dhaaluu fi kan abbaa caaluu abbaa jedha. Wal caala anaa isa dura jiraata malee na dura jiraachuu hin dandeenye. Ilmi abbaa hin caala inni macaafa as kanatti keessatti fiduu barbaade otoo hin taane garuu kana jechaa jiru namummaa wajjiniin qabdu miti. Jecha kallattii kan namummaa qabaannus an namummaan biyya lafaarrallee isa duraan dhaladhee namummaan isarra guddaadhaan lazalaalam yoomiyyuu wal qixa ta'uu hin dandeenye.
Thank you. Garuu innan si gaafachaa jiru. Namummaa wajjin tokko qabdu miti ilma kee fakkeenyaa fi mucaan kan kee fi abummaas tokkodha namummaan isaa. Nama mucaanis abummaas nama. Right? Thank you. Kana jechuun karaa biraa isensiin isaanii tokko kan ta'e waaqayyummaa tokko kan qaban. Okay. Akkuma keetiitti ittiin deemayyee. Yesuus Kiristoos waaqaami. Inni sagalee waaqayyo maal jedhee? Ayya. Yesuusis waaqa abbaanis waaqaami. Eenyummaan isaan walii qabu waaqummaa walii qabanii miti. Waaqayyo tokko qabu. Okay. Yesuus ergee moo abbaatu Yesuus ergee? Galatoomi. Abbaan sagalee waaqayyo isa ijaan argamne sanadha. Ija isa kanatiif abbaatu sagalee isaa gara biyya lafaa. Ana sagalee ergee moo waaqayyo sagalee ergee? Akkatti ibsama biyya bumaas kumaan man godhan. Kallattii naguna gaafatte ilmi deebisee mootii. Sorry, okay, go ahead. Ganama irratti jirta qorsiiti yaasin balleessi. So that's why I told you first. Okay, go ahead. Waan jedhe. Yesuus eega waaqa taate Yesuustu ilma isaa erge moo waaqa biraatutu ilma isaa erge? Addoomiin waaqayyo abbaatu ilma isaa erge waaqayyotu sagalee isaa erge jechuudha. Abbanaan jechuun taphatu Yesuusii miti ka ilmaa miti. Ilmi sagaleedha amma bumaas kiyya sagalee dhufe bee. Yesuus akka wangeela Yohaannis irratti 3:16 waaqayyo akkasii tokkicha ilma isaa erge jira. Waaqayyo kamtu ilma isaa erge? Thank you. Kun gaaffii qajeelaaf gaaffii bareedaadha. Waaqayyo kamtu ilma isaa erge jechuun isa jiru isa jiraatu sana isuma duraan ture sanatu maal erge? Ilma moo abbaadha? Abbaan sagalee isaa erge jechaan jira bee bumaas ko. Hin jedhu sagalee erge hin jedhu boo? Macaafatu jedha ka. Macaafatu jedha ka. Fidi bakkuma takka sagalee erge abbaan kan jedhu. Exactly. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 14 maal jedha? Okay, naafani sagalee erge kan jedhu waaqayyoon. Oh my goodness. Okay, sagalee erge kan jetteer waan wangeelatti hin caafamin hin jedhin irraa hin dhorku jira. Okay. Thank you. Anaa jettee abumaas anaa jetteetu kana maaliif firdii dhagatii ta'eetiif irratti dabaluun. Thank you. Alright, wangeela Yohaannis boqonnaa tokko biraan dhaqnee dubbachuu dandeenya been achumarraa kaasnee haasofnu. Affay. Yohaannis okay. Today I'm off Dory. Yo off. Har'a boqonnaa kooti gadi ta'eetiif rakkoon qabamummaa isaatii ko haala nyaatamaa jira. Even my day off, I got something to do, man. When you have my Friday today. Okay. Bareeda ayye. Kudha meeqa irraa siidha takka kudha afurii? Tokkumarraa kaanee dubbisnuuf qoomina amma cinaa waan baasa. Sagalee isaa ergee anda'uun kutaa kana yaadachaa hin jiru malee immoo sagalee isaa ergee boolla du'aa keessaa isaan baasee kan jiru kutaa isaa garuu amma yaadachaa hin jiru yaada jecha na yaadadha baasee karaa yaadadhee namsitti munaa wayya dhiifama guddaa waan yaadane ta'innaa naasa caaffatarra. Okay, sagalee isaa ergee boolla du'aa keessaa isaan baasee kan jedhu tokko sarchii yoon godhe wayyaa ammasitti sarchiin godhu qaabumaas uummata 500 fillafiitii taa'een sarchii godha. Godhi. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture sagalichi waaqayyoon bira ture sagalichi ofiisaa waaqayyoon ture inni jalqabuma jalqabee waaqayyoon bira ture inni jalqabuma jalqabee waaqayyoon bira ture inni kun eenyudha gaa Yesuustu ture jechuudha. Jalqabuma jalqabee eenyu bira ture? Waaqayyo bira ture. Waaqayyo kan bira ture inni waaqa. Abbaa bira ture abbaa sagalichaa bira ture. Dhaggeeffadhu amma bakka sanattis amatu okay Yesuusu mataan isaa bara waaqayyo Yesuus waaqa ture waaqan turre. Waaqayyo ture kamaal sagalee akkamitti waaqayyo kan bira ture Yesuus ayyee. Abbaa faana gargar baanii jiru abbaa bira ture kan waaqayyo bira ture jedha eeyyee jira bira ture. Amma fakkeenyaaf sibira mootii biraan jiran mootii bira ani mootii miti. Sibira jechuun bira si keessa hin jiru sibiraan jira. Yesuus abbaa bira ture moo abbaa keessa ture? Lafa garaagaraa hin turre jechuudha biyya Waaskoo kun hiika biraan qabu. Afaan Oromooti miti. Yesuus jalqabee waaqayyo bira ture jedhami. Waaqayyo kan bira ture abbaadhaami. Abbaan sagalee ture moo waaquma ture duraan? Abbaan waaqayyo ture abbaan sagalichaati inni abbaa sagalee. Abbaan sagaleen turre mi? Abbaan sagalee isaa erga hojii dubbate hin baase. Abbaan sagaleen turre miti? Aboomoo as dubbataan jira. Okay, waaqayyoon osoo Yesuus hin argatin dura abbaa ture moo eega Yesuus argatee abbaa ture? Akka dhaloota galuuf mee waan kana salphisnee asitti dubbannaaf miti fakkeenya xinnoo shinaa sa'uu barbaade. Amma aboomuwaas kiyya ati aboomuwaas malee amma sagaleedha. Yookiis dubbana dubbattu kana dhaatam. Bara gabaabsuu dubbii. Ani okay sagaleen tiyya na dura turuu hin dandeessu. Si bira ture moo si bira hin turre? Sagaleen na bira hin turre. Ha? Na bira hin turre sagaleen. So where is that? Sagaleen ana keessaa dubbiin gundu baduu na keessaa baati na biraan baati. Jira kutaan caaffanni jedha karaa na biraan baati. Amma inni isa keessa inni dubbata caaffanni qulqullaa akkasumatti gasiin arganna. Afaan Oromoo kana maaf na wallaalchisu barbaada. Atis Oromoonis Oromoodha sababa irraa ta'e miti. Maal aboomuwaas ko ani maal laa godhaan nama wallaalchisu barbaada. Ana aboomuwaas akka jireenya argatuun barbaada be. Akka inni fayyina akkasuma akka shaataa fayyina akka argatu akka jeenatatti seenu.
To akkana jedha. Waggaa haala labdee dhugaa jennata dhabuun qabda bamuus. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Sagaleen eenyu bira turte? Waaqayyoon bira ture. Sagalichi ofii isaa Waaqayyo miti beeka. Sagalichi ofii isaa Waaqayyo ture. Sagalummaan mataan siitu Waaqayyo turte. Eeyyee akkasidha. Kanaafuu Waaqayyo bira ture. Sagaleenis Waaqa, Waaqayyoonis Abbaanis Waaqa, Waaqa lama wal bira ture jechuudha. Exactly. Kanan dhiiseensi jalqaba si gaafa ilmummaa fi fakkeenyaaf namummaan abbaa atii fi ilmi kee nama miti kana jedhee si gaafadhu isa kanaadha. Waaqayyoon ni jedhame sunis Waaqayyo, sagaleensaas Waaqayyo. Maaliif dhiiseensiin isaanii tokkodha. Okay, kanaafuu Waaqa lama naan jedhe ka. Tokko Waaqayyummaa tokko qabu. Laal tokko dhaggeeffadhu. Okay, ilma kiyyaaf ana kamtu dura ture? Maal jette? Ilma kan kootiif ana kamtu dura ture? Ati ilma kee dura ture Abu Mu'aaz kiyya. Kanuma deebisi jechuun kaa'uma. Ilma kiyyaaf ana kamtu dura ture biyya lafarra? Abu Mu'aaz. Abu Mu'aaz. Anaan malee ilmi kiyya ni argama. Abu Mu'aaztu jalqaba ture. Abu Mu'aaz keessaan immoo ilma isaa dhalate. Thank you. Ani yoon jiraan ilmi kiyya ni argama. Hin argamu. Goobas. Yesuus Kiristoos abbaan yoon jiraan ilmi kun ni argama. Injira ka sagalee isaa ergee maaf injira? Naa deebisa amma dubbiin bakka bareedduu dhufte. Abbaan osoo hin jiraanne ilmi kun argama. Logical is not real. Abu Mu'aaz ko logicaliin goonu ka. No, naa deebise. Abbaatu dura ture moo ilmaa dura ture? Abbaanis duraa ture, ilmis duraa ture. Waaqayyo lama jechuudha. Naa deebise, please naa deebise. Waan abdiitti dabarsaa. Waan jedhe abbaatu Yesuus dura ture moo Yesuustu abbaa dura ture? Mii maaloo eeyyami ishii kana bisheeffannee walumaan xumurree kabajumaanii. Fayyisaan gaafadha. Fayyisaa kana qoodi. Fayyisaan takka kiristaana takka si deebisa meeqi. Please. Abu Mu'aaz ko ishii kana hundi xumuradha eeyyami. Dhiifama guddaa safar. Ani nan dubbadhe waan biraa miti. Inni ati gaaffinatti tumte ila abbaa fi ilma sun lama moo tokko naan jette. Atii fi ilmi kee lama yoo taatanii qaamaan lama malee namummaatti nama tokko miti nama miti. Hafuura adda addaa qabna moo naa fi ilmi kiyyaa hafuura adda addaa qabna moo hafuura tokko qabna? Isin nama jaateef waan barbaadan qabaadha garuu nama ta'uun keessan tokko. Atis nama ni hafuurri ana keessa jiru fi ilma kiyya keessa jiru tokko moo hafuura adda addaati qabna? Isin nama hafuura adda addaa qabaadha ilma kee faana tokko qabda. Hafuurri Waaqayyo abbaatii fi Yesuus tokko moo tokko waliif fayyadamu moo adda addaati? Isaan hojiin isaanii waan hundumti Waaqayyo baafana tokko garaagarummaan isa jiru. Tokko hafuurri isaanii? Hafuurri isaanii garaagara kan jiru. Waaqayyoon hafuura ni qabu moo hin qabu hafuura Waaqayyo? Abu Mu'aaz. Maaf diddoo? No. Asumarratti haadhaamnu bakka. Abdii jirtu? Osoo hunda naa deebiste silaa shaada qabatta hin deebistu ammoo. Naan beeka. Alama taallo ni dhaggeessa. Amma eenyume? Alama gaafurri kana lallabatanii garuu ishee amma irrattan seena. Inni kun akka kan uumaa sanatti ol siksuuf fakkeenya fudhachuun ulfaatu Abu Mu'aaz. Okay, Waaqayyo abbaa isa waaqarra jiruu dhufe moo dubbii isaatu dhufe? Sagalee isa thank you. Dubbii isaa sagalee isaa hafuura isaa. Naa deebisa kan dhufe qofa naa deebisa. Eeyyee hafuura isaa dhufe Abu Mu'aaz ko. Hin dhufne miti abbaan? Hin dhufne miti kan waaqarra jiru hin dhufne miti? Hafuura isaatu dhufe. Hin dhufne miti inni waaqarra jiru? Inni waaqarra jiru lakki. Inni waaqarra jiru sana gadi hin dhufne miti? Inni jaan hin mul'anne sana hin dhufne miti? Karaa ilma isaa karaa sagalee isaa nutti dhufe malee karaa kamiyyuu nutti dhufe hin mul'anne namni kan hin argine. Naa deebisuu diddee guyyuma naa deebistu ati guyyaa naa deebistetti shaada qabattaa jechuudha. Fayyisaa nagaan siif haa ta'u. Dhufe wangeelaasi. Kan koo ajandaan cufame. Cufame kan kee. Case is closed bro. All right. Thank you so much. Appreciate it. Have a good day all of. Nagaan turaa hundi keessan galatooma isaatii yaadattanii fi warra kaan faanatti ofaa lallabadha. Abu Mu'aaz, please waggamma kana aarsaatti kaffalte imma dhugaa wangeela kana. Abboo dhugaa jireenya ittiin argachuun dirqamadha. Dhugaa rabbi. Hambaa hayyuun tokko beeku jechuudha. Aboo deemara fi. Amma ibinuu waan akolfisiisaa ture Abu Mu'aaz damma. Chaarjiin irratti cufeedha. Amma kana aarsaa kaffalu taraa wal jijjiiru. Awwal itti fufimee waliin jiru. Abdii itti fufimee waliin jiru. Amma jireenya fayyinaa kan akka kanaatti lallabanii kaan jireenya dhabuu isaanii dhugaa rabbii nan gadda baay'ee tokko.
Ara please itti yaada. Please kottu gara waaqayyoo tokkicha kottu. Ara bomuas. Mee qaameen ka'ee Minnesota dhufa. Isum kun nagaraa Minnesota dhufeen jechuudha bomuas. Guyyaa tokkicha miidiyaa kanarraa gallee wajjin olluu danda'u. Kottu guyyaa dhufte I invite you my house bro.